Jalal filat Simbana. Hordoftoota kiyya bakka ibsana keenya sinaa qabee charras muuziqaa biraatti walitti deemneen Andu'aalem Goosaa muuziqaa ajaa'ibaa gadhiifamee jira yoo yaada kan hunda baay'ee promooshinii ta'aa ture gidduutti dhaabatee ture amma sirbichi gadhiifamee jira namni bilbilee natti hime kunis stuudiyoo reefan sirreeffachaa jira stuudiyoo haaraatti seenaa jirra kun akka kooyoo argitan qalamiin natti jira itun hojii hojjechaa jiru akka naa bilbilame sana booda kan masii sirreessee dafee hojjechuu jechaa jira saniif namoonni chaanal kanaaf harataa ta'uu jirtan subscribe gochuun deeggartii namarratti notification tuqaan siin toorara yaada yoo qabaattan comment barreessaa haga dhumaatti nafaana tura Vision Entertainment Vision Production Andu'aalem Boji Kalari koo iya saati baay'ee namatti tola bareeda waa intalli kun baay'ee bareeddi baay'ee uffata aadaa uffattee keessin baay'ee lokeeshiniin isaa baay'ee filatamaadha kwaaliti guddaa qaba Jala ani seensi isaa baay'ee namatti tola dhugaa Staalis sirboota alaa keessatti yeroo fakkeenyaaf sirboota Afrikaa kana keessatti hojjetame yoo ilaaltan jalqabsaa keessin jalqaba yookiin sa'aatirraa yookiin fuula ministeerii keetanii jechuudha last asitti mataa isaa paartiin kun baay'ee nama tolaa baagiraawundi isaa gaazexaadha baay'ee bareeda waan akka kiraara wayiillee bira jira kiraaras ta'uu dhiisuu danda'a garuu caammaan isaa kopheen isaa illee baay'ee bareeda suufiin isaa yookiin uffatanni keetee jiru baay'ee bareeda baay'ee namatti tola kalariin filataalee baay'ee filatamaadha dudduuba baagiraawundi jiru wajjin baay'ee morraa bareeda Jalal filat Simbana. Jabon jabaadha Boorana harkol qabadhu wal tiimii jaanii fa'i tiimii daansarooti kun gurbaan kun jaanii jedhama reakshinii hojjetaa yuutuuberiidha daansariidha mucaan baay'ee jaalladhuudha baay'een hordofaan jechuudha yuutuubii irratti daansilee baay'ee danda'a millee yoo Simbana gadaa kennatu nageenya jaalal sifat Simbana jabon baareentu Boorana harkol qabadhu wal faana gadaa kennatu nageenya ameen ameenna intalli kun kosmootiksii homaan bareedina seen hojjetameef kunillee bakka jana bifa afriikummaa mul'isu yeroo baay'ee namoota diimessanii bakka faranjii fakkeessanii hojjetu asirratti baay'ee afriikummaa yookiin bakka bilaakii gurraachummaan keenya baay'ee mul'ata asirraa baay'ee namatti tola. Alesu kabna jibinsi jabana gama gamana itambukip kotuna garisne nagam baay'ee waraabbiinsaa maalsa baay'ee namatti tola hundumsaa baay'inni namoota shubbistootaa sun baay'ee kilippicha bareechaa jira. Itambukip kotuna garisne nagam bukanna. Lokeeshinii amma ummatti lokeeshinii kana hin argine iddoo kanatti muuziqaa hojjetame jechuudha. Yeroo baay'ee muuziqaan afaan Oromoo kun gaafa lokeeshinii iddoo bareedaa tokkotti hojjetamu irra deddeebi'a. Sirbi deebi'ee dudduubaan dhufuus iddoo sanatti dhaqamee waraabama. Maybe anaaf lokeeshiniin kun anaaf haaraadha filatamaadha adda jechuudha bakka lokeeshinii addaa yookiin iddoo haaraa wayii fidatanii dhufaniiru baay'ee namatti tola. Anis jalana Jaanii udah bakena sanjabe fana waa dhugaa baay'ee namatti tola yeroo wanciis ta'uu danda'a waan kun garuu halkanidha kan inni waraabame kun baay'ee namatti tola viidiyoo isaa duraa irratti halkanuma ta'etu bishaan keessaa ol ba'amoo bishaanuma irra dhaabatee halkan waraabame baay'ee namatti tola as bita isaatiin durba sadii mirga isaatiin durba sadii ofii walakkaa jaajja addunyaa dhufaana gadaanis kufaa gabbina addunyaa dhufa dhufaana gadaanis kufaa gabbina Ankara biitaa mirgatee istari diddeet mokradee simamma kuwaa kiilamuut Oromiffaay irras ni deebisa addunyaa dhufa dhufaana gadaanis kufaa gabbina argitani transitionii isaallee baay'ee namatti tola yeroo inni harka qolu duukaadha kan iddoon jijjiiramu yookiin transitionii isaa
baay'ee namatti tola dhugaatti. Biitaa mirgatee Garditteet mokradee Simamma kuwaa kiilamuut Jeezayini paariyeet Jeezayini paariyeet Dhugaa baay'ee muuziqaa inni riifatti waan Jeezayini paariyeet Obla tabkaan keessan dhabeen mogga milladhe hinaafi Obla tabkaan keessan dhabeen mogga milladhe hinaafi callisummaa bakka booduma dhaggeeffadha jechuudha. Reakshinii kana booda irra deebi'ee shamaddada malee waan jiboon jiru naa dhagaa. Malee mukaayee taphamaatu jira dheesii dhabe Shaggeeti yaansi dhabe harsiiti yaansi dhabe Dhugaa rabbi kwaalitiin tokkoffaa kwaalitiin beeka wayi kalarii ajaa'iba hojjetamee ta'u malee kwaalitiin akkeessiin muuziqaa hojjetamee hin argine. Maybe kwaalitii isa duraa waan caalu fakkaata. Baay'ee clear beeka baay'ee mantii ta'ee mul'ata. Argitanii isti baay'ee beeka handaalee illee baay'ee bareeda. Nillee bareedina dabaleera jechuudha. Muuziqaa afaan Oromoo sadarkaa biraatti ammas guddateera. Kaduraa irratti illee waan addaatii waan haaraadha kan inni argaa turre muuziqaa isaa keessatti jechuudha. Ammas sanarra ammas immoo sadarkaa biraa irratti fooyyessee fideera. Baay'ee kiliippii ajaa'iba. Kiliippiitti yaadamee hojjetamedha. Baay'ee lookeeshinii illee iddoo adda addaa filatameera. Iddoon hundi isaa filatu hundumtuu iddoo addaati. Iddoo kanaan dura keessi hin beeku. Kiliippii biraa keessatti fayyadamu waan baratamee argita. As keessatti waan addaati kan itti argitu. Kiliippii isaa darbe keessatti akkasuma bakka waan kireetiivii ta'e waan addaa ta'e wayii argita. As keessattis waan addaa ta'e wayiiti kan mul'atu jechuudha. Argitanii? Cinnoo eekkan taane maa jechuudha sirbichi daqiiqaa meeqa jechuudha. Obla tabkaan keessan dhabeen mogga milladhe hinaafi Dhugaa muuziqaa baay'ee namatti tola garuu daqiiqaan isaa daqiiqaa 3 bakka akkuma sirba faranjootaa ta'e jechuudha. Fakkeenyaaf sirboota biyya bakkee kana Afrikaa kana keessaa sirboota biyya bakkee kana gaafa laaltu ingiliffachuudha baay'ee daqiiqaan isaanii xixinnoodha. Garuu baay'ee ituu namatti toluudhumaa jechuudha. Kanaaf meeqa irra deebiteeti kan itti quuftu malee yookiin akka namni irra deebi'u nama godhama muuziqaan gaafa gabaabbatu. Muuziqaan immoo akkasumas gaafa dheeratu immoo namatti tolu garuu kun hammuma seetu mi'ooftuudha hammuma seetu qimameedha. Hammuma seetu muuziqaa ajaa'ibaati. Amma tun beekin daqiiqaa 3 kin baay'atan sirba faana daqiiqaa 3 hojjetame immoo as jira yaadu daqiiqaa 5 baay'inaan daqiiqaa 5 afurii walakkaa yoo dheerate immoo 7 faadha. Maalla walakkaadhaa kee sirbi kun deemee walakkaadhaa kee ammas jalqabatti deebi'eetti uffachuudha daqiiqaa dheeressu. Sana wanna garuu umureema namni sun irra deebisee dhaggeeffachuu wadhamee muuziqaa sanatti irra deebi'amee daqiiqaan isaa dheerachuu irraa abbaan barbaa irra deebi'ee dhaggeeffachuu isaa wayyaa dhugaa muuziqaan kun baay'ee bifa standaardii isaa eeggateen hojjetame baay'ee muuziqaa ajaa'ibaati. Callisummalee mukaayee taphamaatu jira dheesii dhabe shaggeeti yaansi dhabe harsiiti yaansi dhabe. Dualim gosa fuchin giboji director Birraa Gammadi. Oga bakka dandeessa baay'ee Birraa Gammadi baay'ee dandeessa. Sain director Amanuel cinematograafa Efreem Tsaggaayee editor Liyoos namoota haaraa kanaan dura hirmaanne baay'ee
Sera color grading di bawah gambar. Isi azengkara papir bani mengira di kanda. Ro Geographer Jani makeup ya. Alari sende miro di boot. Oh. Kamu suka sama sering galegasi otak juga musik bayi nama turun musika ajaibati juga musika bayi musika bayi ajaibati aku mau doa buat aku mau tenate aku mau sana kini beri dulu musika bayi nama turun ega musika aku nih bayi dari kan sana tenate nanti fakta untuk kesini akati vision terutama nanti jera ada wadah link sa description ini jera komen jera kawajar sih akati ada wadah sih jadi ada ya ada kawatan komen beri saya video berarti yang kurang mesti lagan terus